Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtanii qabdanii fayya qabdanii biraan kiraalsin dhaabbateetiin jira. Subhaanallah, wallahi ishaayii salaatee, astaghfirullah, magriiba salaatee jechuun salaata illee firaan baasnee, Yaasinii fi Kaanus immoo kubbaa taphatanii osuma taphachuu jiranii kubbaan irraa dhoote. Achumaan dirree kubbaa, bakka kubbaa taphatan deemnee kubbaas tolchine. Achumaan dirree kubbaa taphannee dhufna jaanii kubbaa fuudhanii akkuma duraan asii gabbahanii asitti taphachuu kan asitti irraa dhoonaan karaa dirree kubbaa kutanii osumaan Facebook kubbaa walii gadi nuti nammaa sarraa arra muusa kaleen beekuun Facebook irratti baga guyyaa jaalalaatiin isin ga'ee maarri maarri jaanii gadhiisanii. Akkasitti maaliifin yaada kana Yaasin biraan kin goonee, mee guyyaa jaalalaatiin maal naafitti, mee surprise illee nu gootu, maal maal jeetiin ciqiciqii itti godha. Yaasin gaa ciqiciquma jibbaa mala isarraa. Saniifuu hanqa dhumaa laalaa, yoo isinitti like godhaa. Egaa hordoftoota wantoota keenya, kunoo kaameraa asii dhoofadheetiin jira. Inshallah Rabbi isaan dafee haa fidu. Yeroo isaan dhufanitti akkasi biraan irratti dalaga. Rabbi si haa mijjeessu jaa du'aa naa godha. Gaa mijjooytu mijjooyte mijjo biraan meeqa, wallahi asin galaa fashaleesse biraan meeqa irratti dalagee. Saniifuu Rabbi si haa mijjeessu jaa du'aa naa godha. Hanga isaan dhufanii nu hojii tura. Stop godheetiin hogguu isaan dhufanitti deebisa. A few moments later. السلام عليكم. Maal eessatti gattolchisa? أنا ست أيوة. إيسا إني سبرادي. Mee kubbaan tolchisanii? Eessa dhiiste? Kubbaan mee? أنا جبت بابا دي بدي. Ana dhiiste? Duboo. Duboo dhukkeen maal? أوكي كوبات هنا. بيتي توبة لك. Mataa hunda isin dhukkaa erfuun. هذا. Gurraacha. والله. ما شاء الله. Mee tolchisanii? mana keessan ga'e. Hayi. Dhootu qaa? Bilaash. Lootu miti. Arra tolchisanii matana? طيب mee arra kaa guyyaa maaliiti ni beektaa? Achi. Mana san geessite. Guyyaa maaliiti ni beektaa? Danda'a. Maal maal guyyaan maal? Dantaadha maali wanti guyyaan maali ni beektaa? Inni bishaantu jira bishaan. Taa'ee taa'ee. Guyyaan irra maaliiti ni beektaa? Hin beektu? Beekaa adeemsa beekaa jetta. Maal? Wayi arra mooqalee ture sa kaleedha. Ani laarraa bar sumaan eegu jira. Maal? Guyyaan maal ture hin beektu? Guyyaan maali kun? Guyyaan guyyaa. Ammaati kishaa kana keessa waan jiru nama gammachiisa. Maal irraa? Guyyaan nama gammachiisa. Guyyaa nama gaddisiisaa jira. Jechi haa guyyaan nama gaddisiisa. Guyyaa nama gammachiisan irra. Jiru Maaliif? Uumaan naan finde. Maaliif si bita kun? Akkanuma kaa surprise illee nama gootu. Maali guyyaatu maali? Guyyaan guyyaa maaliiti kaa akkamii kaa? Abammaa ture waan biraa inni qabda asoo biraa waan nun waan bishaan. Jaarsi gisee irra ol seene bishaan itti. Ati guyyaa akkamitti hin beekne? Abbaa mana kiyyaa nagaan baga dhuftee yaani miila irraa dhiqanii. Wallaalta bishaan itti beekta. Guyyaan kalee isiniin ture har'a salaasaa maal haa dhufu? Isiniin fi salaasaan wallaalta wayin jeesaa. Amma ija guduunfadhe. Meeqa? Ija guduunfadhe surprise. Na godha. Akkamsa maali surprise maali? Surprise kaa guyyaan guyyaa maali ture ati kalee yaadattu maal taate? Awwan tana. Surprise godhee tuttu. Guutuu surprise na goota asa kaan. Guyyaa jaalalaati bari yaasin maaluma taateeti. Guyyaa jaalalaa guyyaa laal xiqqaa guddaadhaan huccuu adii uffatanii ka wal jaalatuu fi ka wal fuudhee fi qaama meeqa wal irraanfate hundi jaalala walii yaadachiisu. Ati akkamitti Jaalalti fakkeenyaaf guyyaa qabdi. Guyyaa qabaachuu osoo hin ta'in yaani surprise mana goota jeetu maal sumaan eegu jira bar. Shaboo kaanus na dhiyeessu kaa. Gowwaan ta'in surprise kadhachuu jira. Mee na godha hamma. Surprise maaliitiin si godha godha? Guyyaa jaalalaati ati guyyaa jaalalaa surprise nama godhuun beektu isa maali? Guyyaan hundinuu guyyaa jaalalaati. Guyyaan hundi guyyaa jaalalaati. Guyyaan namni huccuu diimtuu uffatee onnee diimtuu walii bitee Ashaangullitti diimtuu guddoo walii bitee akkasii surprise wal godhu sanii bara. Hongaanoo biraa miti Yahudaa bira malee. Duuba ani xiqqishuma takka illee waamuma shukulaatuma takka illee diimtuu bittee surprise maal hin godhin. Sababni inni si godhu maal ati islaamaa? Guyyaan guyyaa jaalalaa ta'a. Guyyaan jaalalaa hin jiru guyyaan hundinuu guyyaa. Ani bara. Bakka guyyaan kun jibbaa guyyaa kana guyyaa jaalalaati. Guyyaa jaalalatti haaromsan ilaala. Jaalalti immoo foytu. Dhugaa sii malee. Akkamitti immoo foytu? Wallahi jaalalti immoo foytu. Immoo foytu. Jaalalti wanni akkas jaama jaalalti Amma ilmaan akka haaromsa. Ilmaan daddallee amma ilmaan. Ati immoo foytee jirti si bira. Immoo foyne ilmaanii jiraame ilmaan majala osoo kennitu guyyaa tokkicha kana sila haaromsuu qabna. Wanni akkas jaama. Amma ati waan takka maata kanaan qopheessine. Maaliif si qopheessu kun? Akkami guyyaa kana. Jaalalti haaromsuu moofeessuu kana kana amata keessanii moofuuti. Amata keessaa guyyaa tokko haaromsanii. Haa duraanuu moofee jechuudha jaalalti. Moofati yaa miti bartiyyi hin jenneeni. Ati si bira moofeetee jirti. Hin moofoyne garuu haa sila surprise. Haasawaa qabda. Wayi uffata goote? Jaalala uffata jaalalti uffata. Amma ati surprise maal hin godhin amma. Maal irratti sababni inni irratti godhu maal? Guyyaa jaalalaati haa. Amoorraa deemu kaasa. Maal ati yoo darbu islaama? Yaahudummaa osoo hin ta'in haa barri suutumatti osoo namni takka nama gadi na godhu qabdu. Suutumatti sababni irratti si godhu maal? Sayyoonii fi viidiyoo faa martee nama faa agarsiistee haraami sin jaanni waan rakkoon qabu. Lakki lakki. Jaalalti moofuutu naas si maal eegalu. Jaalalti nama tiisi. Hin teessu maaf nan godhin ree ammaati. Maan jamaan oggoota saani. Maaf nan godhin ati amma surprise. Iyyi haa. Iyyuu osoo hin ta'in Jaalala. surprise na godhu Surprise qabdu. nan godhin abbaan mana kiyyaa ijii ollaa dhageessu. Ee nin nin iyyeetiin dhageessaa waa'ee haye namni meeqaa walii godhu jira akkanumatti amatu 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 maal akka kun na godhe amma surprise fayyuma sitti maddee. Rabbi isaa gargaara. Anus sanaa inni qabu raabaa sabaatti kana. Amma maa surprise nu godhu hanjama maa nu gootaan. Surprise kana maaltu ol fide? Guyyaa jaalalaatii huccuu diimtuu takka illee taatu naa bittee atis diimtuu uffattee surprise maa nan godhin. Guyyaan jibbaa hin jiru. Guyyaan jibbaa hin jiru. Hin jiru guyyaan jibbaa guyyaa jaalalaa malee. Arra guyyaa jaalalaati. Ay kiristaanaan ofii meesiin hundi jaartii isaanii No, isaan kiristaana gaa. Nuti musliima. I'm Muslim, man. You're Muslim? Yeah. Ini mana ገባኝ. You're Ay. Muslim. I don't Nuti Muslim. nuti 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 Muslimummaan tu illee bara. nuti na dhageeffadhu. Nuti Muslima. Nuti jaalaltii teenya hoggayyuu haareera immoo foytu. Yaasin ammaan tana jamaan irraa dhiisan laal yoo surprise nan gooneen namatti sii madda. Siin himadhaan. Wallaahi si himadhu. Maanchi himaddoon Sitaaraa manaa kana moggaa takka mukiiti. maali? Uffadhuuti jechuun boodana surprise jiitu uffadhu. Ati na godheen jaa. Eh? Ani namni meeqatti himuu deema yaasin tu guyyaa jaalalaa ji'a ji'a naa bite jee. Guyyaan jaalalaatiif kana maaltu ol fide qoy? Akkamiin nan godhin itti baya yaasin ammaa ati maal jechuun qabuun surprise illee guyyaa jaalalaa kana akkamitti Itoophiyaa jirraa bar gisee gabbaate huccuu diimtuu namni hundi uffatee deemu nagarree. Aboo argan. Musliim bar muslimummaan jenneen tana anuma waan godhiniidha bar akkamiin na goruu dhabdee. Ammaatu na naqee bara. Waan na naqeetu hin jirre. Anuma na gammachiista haa na keessatti na gartuu ati fedhiti. Guyyaa biraatis godha baya. Na dhageeffadhu. Guyyaa Arraan tana guyyaan kun guyyaa jaalalaa maarree wanni jaaman jiru kun waan Yahudaa Ani hin fedhu reefa har'a bira kute inuma hin fedhu. Dhimma kee taphatu. Akkam dhimma keeti. Laa tashbahuu jedha. Laa tatashaabahuu laa tatashabbahuu jee. طيب دبي وين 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 تشباني؟ Tashabboodha bara. Ani jaarsa kiyyaa irraa eeboo xalabatu jira maaf nan godhini yaa yaasin maaf nan godhini. Yahuda fakkaachuu bara. Hin Fakkaachuu. fakkaatin aadaa Yahudaa fi Nasaaratti illee. Amma ani ani Ifuma ta'ee deemati. amma naa godhe sabaata walitti hin jiru beeku. Surprise si godha. Waan jamana gosa. Maali si godha? Iida jaalalaati. Guyyaa jaalalaa. Jaalalti xiyyaa bara goyyuu Ati jaalalti. hanjamaa maal kun gootammaa narraa lubbuu narraa lubbuu. Wallaan dhugaa si hin jiru jira. Duboo narraa. Ayi moofuutii jirti. Immoo boonne moofaan jenne. Jaalala haaromsinaa maaltu jira? Akkas jaanii maalitti beeka surprise. Waan isaan jaantii isa kaateetu beeke. Kana maatiin deemta kiristaanaan jaartii godhe. Surprise na godhi. Hin godhu. Na godhi. Iida jaalalaa guyyaa jaalalaa. Godha kaasee yaasin maana qofaan narraa lubbuudha. Amma sirraa dhugaa dha. Anjamaan ati hanjama jirtamii? Jechuun siitoo hanjama jira moo hanjama jira? Ati hanjama jirna fakkaata. Kan narraa lubbuudha. Ban narraa lubbuudhaan asin naa galu jirti. Hangisee dura ol seentarraa fi suma keetiin ka tullaa'u si ilaalu jira. Iddaa telefoona wayii naa fide. Isa keessa surprise na godhu deema jee. Wayi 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 sirraa wayi. Waaqayyo irraa deeme ishee. Maal isatti deemu? Hin qaamuttu sati. Maaltu qaanii fide isa surprise surprise na godhi sin jechuun qaanii qabdii mee qaanii ta'uu qabdi mee. Maaf surprise na godhinni? Na dhageeffadhu ammoo waa'ee siin. Salaalinis ga'ee jira. Achi booda kanaanis salaannaati. Rabshaa dha ammaan kana hanjamaa dha. Salaata dhuma salaannaa namni salaanna hin jiru. Sheexaana sheexaanni sheexaan. Dhalaan isin duraanuu sheexaana. Ati ma dhalaa. Kiristaanoo kana maaltu ol fide ammaan Laa dhalaan sheexaanaa maaltu fide dhalaa maaltu sheexaana godhe maaltu sheexaana nu godhe. Jechuun kun saayibni keessi sheexaana wajjin. Saayibni keenya sheexaanaa miti nutillee sheexaanaa miti dhalaa sheexaanaa miti dhalaan dhalaadha ummaatii abbaa ummaatii obboleettii ta'e jaartii ta'e intala ta'eeti dhalaan. Sanniin beekaa bare garuu. Sapiraayis nu godhuu ni feena garuu ni feena ni feena. Amma tana ni salaata dura deemu qaama. Ni salaattee haa dhukkatan haa dhiqadhuuti amma guyyaa jaalalaatti sapiraayis na godhi garuu. Awwa sapiraayis laala dhagee. Laan na godhi ani. Wayii si. Hin dhaggeeffadhu na godhi na godhi gaan beeku bakka. Sheexaanummaan keessa. Sheexaanummaa miti na godhi na godhi. Amma salaata salaata dhiisi bee. Sheexaana hin qabu. Booduun deemu. Yaasin na godhi dura dhaabbadhu namoonni salaata kan salaanni jira sapiraayis na godhi. Naa kan naa kan waan bitte beekaa iddoo isaa taate fiilla. Waan jama jirta. Hanjamaa tokko godhutu hin jiru naa kan inni waan bittee dhufte. Moori salaannaati Nan sheexaan. dandeenye hookaa. Ati guyyaa jaalalaan beektu bakka. Jaalalamoo jaalalli eenyummaa. Jaalalli akkamitti immoo boo'inne. Gisee ilmaan daldala ilmaa irratti ciqsamti. Salaatuufi Amma ani biraan keessa godhu jira. Sila akka yaada kiyyaa. Yoo haa qinaan jechuu baatte. nama biraan Hayi wallaahi biraan kidha. Maal ta'e maa? Mii maal ta'e? Kabajamoo deema kaa. Qaama dhiqadhaa dura dukkata. Leesh duuba maal hin balleessin maan bakka jaala. Ani biraan keessa godhu jiraan jee malee naa godhi dhugaatii mi wallaahi. Hayi naa godhi amma duraan takkaa waan akkanaa siin jee. Laat maal jedhanii? Maal jaani laati tashaaboo. Laat isaa ba'u. Ani tashaaboo ani bari wallaahi hedduu si aarsuu kee hanjamaa na gootee na qoflu jirta malee ani. Laa marra jechuun waan akkanaa kana sammuu nu seenu waan ni salaanna saniif. Jechuun amma salaataaf hin deema na dhaggeeffadhu. Sammuu nu seenne. Sammuu kunis hin seenne. Kun waan islaam saniif. Nama fakkaata. Jaalalti teenya inni irratti. Dubara ati si namansiisne garuu. Maal na amansiista? Si namansiisne. Akkasiiti. Si namansiisne. Maal na amansiista? Dhugaan akkaan ija jaalala naa godhi siin jeesitti fakkaanne. Jechuun na fakkaattu an akkaan hin goone ni beeka. Saniifuu Laaftu mana laalta. laaftumatti ilaala jechuudha waan akkanaa. Akkas. Saniifuu hojjettoota abdurtuusa yaa piraankii ajaa'ibaa nurratti dalaydee irraa hin kafaladha. An piraankiin an dalagu amata keessaa guutuu akka itti yaadeetiin fida. Nallee hin arganne garuu waan biraatiin silaa Hin arganne baranjoo mana gootee barate. Jechuun kaa waan kanaatu waan sammuun hin seenne saniifuu akkasitti salaaminis wanta deemu jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aanusii qotta akka waa si garsiisa. Assalaamu alaikum jeen. Yalla khee dhiqadhuuti. Dhukkee dhiqadhu baabaa feete hojii salaati. Yalla deem baabaa hojii ammaa masee. Akkasi gaafatu saamtoota keenya biraan kiyya fashalaa waan kana fakkaata. Yaasiin hoggoon biraan keenya irratti dalaga jee hunda subhaanallah. Takka hanjamanne jalaa deebisa takka eeguma dhugaan dalayne yaanni kun kuni biraan keedhaa miti boon raadis gaawwan akkanaatiin taphatin jee dileet na gooyisa. Biraan kee meeqaan akkasii haqee wallaahi. Saniifuu yoo isinitti tole koomentii barreessa. Hanqa fiduu baasuu deemnu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.